Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko. Ameen. Seenessa gabaabaa Bartuu Niqoodimoos. Barreessaaf seenessaan Eebbaa Gaarummaa. Taphataan muuziqaa Gaaddisaa Garoorsaa. Ka'ee deemuu laata? Lakkii si arguuti hin deemiin. Maal taaree yoo na argan nan deemaa ka'ee. Hin deemiin. Ilaa si agarraan hojiirraa si ari'u. Kana malees adabbii sirratti fudhatu. Ati of hin beektuyi dursaa Farisootaa. Nan deema of hin jettaa hojii akkam gootaa? Jedhee sammuu keessatti yaadni wal lolee. Akka fedhe haa ta'u lubbuu qofa isuuf halkaniin gara gooftaatti imalee. Akkuma achi ga'een miila gooftaa jala taa'ee barumsas akka dammaaf aannanii mi'aawu dhaga'uttan ka'ee. Silaa barsiin isaa waanuma addaati. Nattis gaaffii uume sammuu koo keessatti. Lammata dhalachuun maalinni akkisaa jedhee tan gaafadhe inni naaf deebisaa. Lammata dhalachuun hafuuraan yoo ta'u malee namni ol deebi'ee gadameessa keessan taa'u jedhee naaf deebisee icciticha ibsee. Namni lammatan dhalanne mootummaa koo hin dhaalu jedheetu barsiise. Anis jechicha dhagee yeroon of ilaalu naasuun na dhuunfatee dhumni koo hin tolu. Baay'isee tan gadde ani daabadeera fooniif osoon fiiguu lubbuu koo miidheera. Amma maal naaf wayyaa jedhee yoon gaafadhu qalbii jijjiirradhu dhiigaaf foon koo nyaadhu jedhee naaf deebisee. Anis ameen jedhee lapheetti qabadhee aangoo biyya lafaa baay'iseen tuffadhe. Milikkita isaa osoo agarsiisu abbaa biraa akka dhufe yoo calaqqisiisu. Ilmatti amanuun dirqama akka ta'e gooftaatu dubbate gurra na dhaga'e. Qilleensa akka qilleensa'u eessaa akka dhufe eessatti akka ka'u. Isin hin beektanii hedduu ni rakkattu bishaaniif hafuuraan lammata dhalattu. Ilmi Waaqa isa samiirraa bu'e malee kan ol ba'ee hin jiru namni tokkollee. Museen lafa onaa keessatti bofa sibiila diimaa mukarratti akka ol fuudhe. Innis fannoorratti boofa akka jiru durseetu nutti hime. Sagaleen Waaqayyoo abdii namaaf kenna. Ogolee jabeessee gadda balleessee gammachuuf bakka kenna. Isa kaaniif galaa uffataaf qabeenyaa. Sagaleen Waaqayyoo addunyaaf jireenya. Halkan sana guutuu osoo nu barsiisuu laphee nama baay'ee jaalalaan yoo cabsu. Utuu yaadii yaada namaan durumaan dursee kan beeku isan nama furaa. Inni maqaan isaa Ilma Waaqa Abbaa Yesuus jedhama. Anis dursaa Farisootaa halkan kan baratu guyyaa kan hojjetu sagalee Waaqayyoof ulfina kan laatu. Duuka bu'aa gooftaa isa kan halkanii maqaa koon dubbadhaan Niqoodimoosii.